ka sagaleetti tarattartu buduun gara kanaatti dhuftee maalisii beekaa bool mana kiraa irraa kafala akka fedhe godhalaa isaan tana dhaatuu malee dalagaa mallaqa maaliyyoo akkasittiin jira itti guuree gad itti guuree guuree tuwaliin maallaqaan saayiba salsiisaa barra maallaqa biri 50 kennee ofii dhibbaan saayibatti fidee salsiisaa hambarsiin jedhe nama nama waan akkasii dalagatu qofa jira dalaga maayyuu godhatee oolmaa gara eegale akka maanu miyyee ishee 50 kennaa ofii 50 fudhataa saayiba saadaa itti fidee dhibbaan goyisa maallaqa dhibbaatanirree ka argita maal guutaniitiin nama kaan illee wannoo jettarree miskiina ka kennaa kan mana madaamee taaneetiin akkatti rakkataa jiru kan waan asitti masiimaa ganna ita maal gootaa itti kaa ita bangaalii jennaan rasiida itti kennatuuf hin anjette kana ol abbaan anna seeta mobboleessisiin aseeta ajjeesu eddamu. Rasiida san maali maali rasiida kana kunuun nama wayi addufee hojjatti. Maalitti haasaatu barbaadaama bangaalii lakkoofsaa jennaan bangaalii rasiida naa eeguu fi suuta deemaa biyya dawwal wada ka biyya gasi waan biraatu gasi dhoggeessi taa'u gasi dhoggeessi argee jireenya. Hayyee fidira siidhaan usii bitaa jedhee wallaahi amma hin kolfin waan dhugaa jirtu siidhaan qorqoree achi hagaa warratti footoo isii as qabii jedhee anama mijattii tana wayi baruudhaan footoo isii as qabii mee jedheen kiyyaan waa hunda natti footoollee itti argite abboo akkuma ajaa'ibaa kanatti. Ani bar maal gootaa itti haasofaa qofa maal gootaa jedhanii rasiida itti kennatuuf naan jettee malee waan biraa dhimma biraa maal itti haa godhan akka fedhisii haa godhu danda'a isiiti. Ani waan hin ga'in malee. Achi bangaalicha kan gootaa jennaan bara akkana arab nina namti ittiin dhageeffatu bangaaliin sawwaaqa na bira isaa jechuun istiraadhaa iddoon allatuun dhufa bangaal namti ittiin taafiitiifuu nama guddaadha. Bangaalichi hadiiqaa geessee ijoollee wajjin alaatuul achitti deebi'a. Akiraata fa'aa waan akkanaa bitettiin bangaalichi deebi'a jennaan isiin duruuraa sabbaata. Ani asirra sima namtichatti guyyaa tokko maal mee footoo waliin ka'iin haa ergii jedhee footoo waliin kaatanii qabdaniidha. Footoo waliin ka'uun fa'e micatti kafaan kana keessatti qabsiisa. Mee qo'aa jawaala tokko fe'isaa hiriyyaa fi tokko jira ergisee si garsiisa. Jawaala kana keessaa qaba. Waan si ajaa'ibu. Intalattii miskiinni itti jaqanii tokko si dawwalee abboon seenuu isaan arrabsee jennaan bangaaliin na himatte. Bangaaliin maa arrabsitaa naan jedhee boo waan biraa irra wallollee jedheen waan biraa irra wallollee malee waan keetii miti jedheen bangaalichi uddanqanii isii arrabseeti anuma dheessuu jammaree jiru maayyuu anuma dheessuu jammare dhiira laata. Osoo ansi ta'e gafuudheetu maayyuun duuma. Bangaalii maal na godheetuma bangaalii maal godhe jedhaan isaan. Isii jechuudha. Isii mana araba jirti akkamittu? Waan bira jirti? Egeruu. Bangaalii akkamitti tumameera. Bangaaliin otoo. Bangaaliin akka itti rakkisaa bar kun jira. Kun rakkisaa bar jara keenya. Ani akka feete waliin anamma bar siin jira. Akkuma feetanii waliin jiraadha. Footoo manuutti waliin baasina. Nina kunuun kasiin hin jedhu kanu. Kan akkanumatti fixa kan asumaan akkana goolamu footoo nutti ol baaftan immoo walumaan maqaan isin bade. Waaleykum salaam waraatullaa barakaatu. Waaleykum salaam waraatullaa barakaatu. Ijoollee rabbiin waasattaru malee jiruun hamtuudha. Bar wallaahi laziimaan shamara keenya dhageessanii dhugaa dhugaa yeroo jiraatu. Hojii laa ibii jammaranii gizee duraanii tokko akka beete wallaahi shamara kana hunda illeen jedhuufi. Shamara tanniina. Ambarsi hime mana kiraa irraa kafalaa mijatti mana kiraa irraa kafalaati mana kiraa irraa kafalaa bar mana kiraa irraa kafala. Ati amma osoo si taate fakkeenyaaf. Adda siin jedhe. Kasanii rakkoo hin qabu. Golumaan jirtani. Bari daawwannaa kuni. Namni kana argate akka maa ta'u. Addeeffate waa 200 guuttii fi bar. Gaafa lakkoofsa fudhatte wanta ta'e waa minna minnaa tokko malee jechuudhaan wal ga'e kaardii birrii fi qabootti boo. Hunda walitti hin qabina. Hunda akkamitti
Era gudda bari yero kanatti inni biyya sinni kamiyyuu namu fiiggataaru badaan jiru lakin isa addunyaa irratti maqaan nu badaaru kan anna gubana bar maal ilaama mana keessa gara keenna wallaahi lazim ani waata kasini hima ragettani namni kun walkeessa jarri naafaasu bar jira alaama waan biraati miti namni tokko isin aga adiin gurraacha isin jedhan isin galu shamarran ta'en namni kun walkeessa jira waa heddu jiraati ati jechuun fedhii waan fedhe si godha fedhii ilmi namaa kamuu fedhii ni qaba ni qaba walaa dhiira shamara osoo hin jenne fedhii ni qaba ni qaba erga fedhii qabaate irraa soomana kan kee soomi salaata kee salaata ilaala abbaa warraa qabda abbaa warraa bira hin jirtu biyya namaa jirtaa hin beektaa salaata kee salaati soomana kee soomi ina wanni si baasu kana qofa laal abbaa warraa qabaatta deem bira dhaqi abbaa warraa dhabda soomana soomi jiraadhu. Wanni si baasu kana qofa yoo kaan obsa dhabdeetiin asii bangaali jala deemte waa hedduun saaxilamtame jatti waa hedduu jira biyya namaa kana keessa kanarraa bilisa uf garuu akkan siin jedhe kana fayyadame siin ta'u taanaan itti qajeelu hudduun teete akka feete koruu dandeete waata kanarraa balleessa garuu miidiyaa irratti ol baafteen fokki jijinaa malee wallaa akka feete koruu dandeete amaan irraa balleessa. Mana amman siin jedhe qabatama warri dawlaan kun siin jedhe naalaa ibiirratti argatte jaratti dura salaamataa barreessa baate. Nama namaa wallaa yaa ndaraa wallaa hin jedhu Baakistaaniin tokko as na bira jiraati. Baakistaaniin tokko as na bira jira meeqooya safara wallaahi boru iskiriinshuutii godhattanii boru ni bana Baakistaaniin tokko na bira jira sagalee isin dhageeche sagalee viidiyoon isin dhageeffachiisaan dhalama Oromoo sagalee viidiyoon isin dhageeffachiisaa jawaala isaa irraa kana qabee laaltan liivii banee mee micaan kun soba dubbataa sagalee isii takka takkaan dhageeffatala banee jennaan bosi garsiisa waan isiin itti haasof onne itti darbiti dhungoo itti darbiti kana hunda maaluma taate badanaana sa waan namaan addaattu itti jira marfee waraan addaa boo rabda wookiin kiniin liqimsa shamarra arabaatu kiniin liqimsiti kiniin ofi jedhaani arabaan arabni sirraa faamti kiniin naafi akkam taatare. Isa maqaa biyya keenya nyaata haaraantu nu gubee malee. Kiniini naa fidaa jedhaan yoo mara rakkatta. Wanni. Sariin illee saatii kanaa wajjaboo. Baraa fi magaalaa dha sanyii akka wajji kuniin. Warraa balkaa. Saatii anaa sa'uu wajji saree illee nasi. Waan barana taa'anii. Yoo inni as ba'u deemu duuba achi deebiftu nu ajaa'ibsiisa. Akkuma waan xiqqaba. Uummata salaam aleekum. Waaleykum salaam waraabtullaa barakaatu. Jirra galata rabbii kaakuna argaa jirtaati. Jireenya maal ta'ee kun jireenya maal ta'e bannee jirra. Jireenya maaltu jira jettee kallata. Baangaa nu dhalte jabaadha ka jabaadha Oromoo waan waan fuunu dhaboonna qaama mee maal fuudheenu. Waan dhiisoo inna bar fuudhumaa dhiisoo inna misaa haala kanaan taanaan ani fuudhumaan dhiisaa jiru natti haf. Akka dhiifne itti akka dhiifne itti qabatama akka dhiifne. Maa akkamitti akkam godhame maal godhame akkam godhuu danda'a rakkisaa ba akka wal dhiifne itti wal beeyne. Si maraan maraan jiraan mushkila kabiri ta'e argame barama ba'e ta'an godhani jiru. Si maraan maraan jiraan tasi fuudhu si maraan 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 qaldeen jiru. Maraan maraan akkasumas maraan maraan.